Amiin jedhee kan fudhadhe. Waraqata barreessaa fidaati isiniif kadhannaa jette. Barreessee finnee seenaa kiyyaan duraan barreesse sana manatti obboleettii kiyya wajjin kibriititti caaree nan gube. Barri kun anaaf bara furmaatati jedhee waraqata barreessee ol kaa'ee, barreessee nan ol kaa'ee, as dhufnaan qulfiin isiniif kennama. Barri kun anaaf bara haaraadha, anaaf bara furmaatati jedhaatii qabadhaa jettan. Bara furmaatatiin jedhee achiinis barri kun anaaf bara furmaataa naaf ta'e, qulfiinis natti kennameera. Wanti namarratti banamu sunis fuulduraaf wanna dhugaa ba'uus jira, narratti hin banama jedhee abdiin qaba. TV araaraa jalattis raajii Masarat, TV raajii Masarat. Bishaan jala kaatanan, yaa Waaqa raajii Masarat, anas waldaa kanarrattis nan ba'a, asittis nan ba'a jedhee tanan, yaa Waaqa raajii Masarat, an isa argadhe, anas na argadhe jedhe tanan TV jala godhee bishaan sanis na dhugee, yoo ji'a 3tti immoo akkanatti naa milkaa'e, isinis isiniif taa'ettanii naaf ta'e. Ammas wanni naaf ta'u wannan abdiitti godhadhu jira. Isas dhugaa nan ba'a, kanaafuu Waaqayyoon. Qulfii maal argatte? Qulfii manaan argadhee, gaa'ela. Qulfii gaa'elaa. Mee galateeffadhaa Waaqayyo. Nama mana qabu. Nama mana qabu. Galateeffadhaa. Harkatti qaba, kan nagaa siif haa ta'udha. Kan nagaa siif haa Kan ta'u. horuu siif haa ta'udha. Ameen. Kan baay'achuu siif haa ta'udha. Ameen. Milkaa'e, galateeffadhaa Waaqayyo. Nama si biraan dhageesseettaadhi. Namatti hin tolu. Dhuguma sitti hima. Qabnaan diimaa guddaa leenca qamalee. Argitanii, Waaqa waan inni godhu. Waaqa godhu. Gaafan jedhee.